بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gabroota Rabbii، ummata Muhammad، ummata Islaamaa kan fagoo, kan dhiyoo, ka keessaa, ka alaa, maalin isinin jedha? Kan kana beekuu fi kan hin beekne kan hin jenne, irra guddaan keessan kan hin beekne, laakiin kan haada Rabbii san irra wal beeku. Ani isin wallaaloo, du'aayin teessan akkana roobaa jirtu, hawwiin teessan akkana bira jirtu, Rabbiin keessan isin hin beeku. Anis tokko tokkotti abaluu fi abalutti illee beekuu baadhu. Isiniifin kadhadhaa, warra wal duubatti walii kadhatu Rabbi nu haa godhu, warra kheyrii irratti Rabbiin umrii isaanii dheereesse nu haa godhu isin jedha. Dhufe har'a. Harka qullaa hin dhufne. Namni akkana fagaate gaa maal qabatee nuu dhufe jechuun keessan hin oolamu. Har'a maaliin hin dhufe beektaa? Riqicha tokkoon hin dhufe. Riqicha isarra bahanii kheyrii dabbahan. Mooraadhaan hin dhufe. Mooraa isii seentee achi booda hulaa kheyriidhaa ol seentu, hulaa kheyrii guddoo bareedduu takka ol seentu. Maaliin hin dhufe? Obaadhaan hin dhufe. Maaliin hin dhufe? Duumeessaan hin dhufe. Obaadha guun yeroon jiru maal jechuudha jechuun keessan hin oolamu. Waa hunda maal keessa jirra? Dhiyoo tana maaltu dhalate beektu? Maaltu mul'ate? Ji'a Shacbaan. Wamaa adraaka maa Shacbaan. Shacbaana beektaa? Baay'een keenya lagulii baatiirta namoota Ramadaanumaa dhufaa bara jechuu malee quban qabu. Waa'ee Shacbaanaa kanaan hin dhufeerra. Waa'ee Shacbaanaa kana ulamaa hin dubbataniiti, riqicha janiin isarra jettee Ramadaana dheexaa mire. Mooraadha janiin, isa seentee kaa isa keessaan wulii hulaa Ramadaanaa dhadhooytee seentaa mire. Isa kana obaadha janiin. Baatiin kana dura dabatte, jiini kana dura dabre Rajabni maali janiin beektu? Akka nama facaasun facaadha janiin. Sanyii facaasuu buusuu. Tun immoo obaadha janiin. Ramadaanni immoo oomishachuudha janiin. Duumeessa janiin ammaas ji'a kana. Akkamitti duumeessa jennaan? Jiini kana dura dabre san qilleensa. Qilleensi tokko dhufee bar rooba dura agarre. Achi booda duumeessi dhufa. Kuni duumeessa, Ramadaanni rooba janiin. Shahrul qurraa. Baatii tana warri nu dura dabre baatii qurraa'aa jedhaniin. Kun shahrul qur'aan jedhaniin. Maaliif akkana jedhaniin? Ramadaanaa qophaa'uudhaaf jecha muraaja'aa warri qur'aanaatis qur'aana deebi'ee kan qur'aana kana muraaja'aa isaa akkasii wal qixxeeffata, keessa deebii isaa jechuudha. Jiini amma dhalate kuni ji'a Rabbiin isa keessa qiblaa kara Ka'abaadhaa deebi'uu karaa nuu godhe. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam gaafa yeroo Madiinaa dhufe karaa Beeytal Maqdis salaataa ture xiqqoo. Ji'a kana keessa kan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala achi deebise. Ji'a isa keessatti salawaata Nabii irratti kaan heddummeessan. Akkini ji'an warri mufassirtoota ayanni Qur'aanaa, inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha alladhiina aamanuu salluu alayhi wa sallimuu tasliimaa. Rabbiinis sadarkaa isaa ol fuudhee faarsa. Hayyee, malaayikoonninis gartee gaafunoo rahmata kadhata. Isinis gartee du'aayii isaaf godhaa, rahmata isarra buusa. Akkana jechuun sadarkaa isaa akka Rabbiin ol fuudhu. Faaruu isarra dhangalaasa. Inni salawaataa san baatii tana keessa bu'ee. Ahdaasni namumee seenaa yeroo ammaa ni beektan, bakka seenan ni beektanii, ahdaasu Shacbaan jedha. Seenaa Shacbaanaa jedha. Abra taariikh seenaa dabarte keessatti. Obboleeyyan kiyya. Isa faarsuu, Shacbaana faarsuu qofaaf hime kan hin dhufe. Sadarkaa isaa namuu ni beeka, akka hubattan jecha. Irra caalaan hadiisa. Waan kana keessa yaadannoo hadiisa Imaamul Albaaniin Hasani je'e ka Imaamu Ahmadii fi Nasaa'iin odeessan keessatti nabiyyiin gaafatamee sallallahu alaihi wasallam, maaliif ji'a kana akkaan soomanta jennaan, baatiin kun, jiini kun ji'a namni irraa dagamu tamuu irraa dagatu jedhe. Rajabii fi Ramadaana idduu jira. Isa kana keessa dalagaan ol fuudhamtii jee gama Rabbi. Saniifin dalagaan tiyya akkanaaf naa soommana qabu akka Rabbi biratti naa ol fuudhamtuuf jecha soommanaa jedhe. Ji'a kana har'a waa'ee ahkaama isaa, seera isaa, eega jiini kun dhufe maaltu nurra jiraadhaan takka takka dubbachuu deema. Tokkoffaa, jiini Sha'abaanaa yeroodha dhalate, baatii yeroo biqilte guyyaa san beekuudha qabna. Sha'abaanni yoom dhalate jennaan dhabdu hundi hubachuu qaba. Maaliif jennaan, hadiisa keessatti guyyaa Ramadaanaa yoonii fi baatii dhabdan Sha'abaana kana 30 guuttadhaa jee. Yoo har'a baatii guyyaa kana dhalattee beekuu baatte ree akkami guuttatta? Taa akkanaa jee qabi. Lammaffaa, wanni sirra jiru du'aa'ii akkaan jabeessuudha. Warri salafaa akkini jedhan, du'aa'ii baatii tana keessa akkaan jabeessaadhaa jedhan. Namni mana tokko nin seena jee akkaan kadhatee kadhate irrumaa bananii, yaa Rabbi, Ramadaana kan akka gaariin na baasisiisi jecha akkaan kadhadhaadhaa jedhan, Rabbiin isiniif qeebala. Lama naa ja'a. Inni sadaffaadhaa soomana. Soomana Nabiin sallallahu alaihi wasallam iha walit dhaabee baay'isu Sha'abaana kanarra hin jiru. Hattaa hamma sa cuufa baatii tana hunda soomanuu deema jenne itti Aayishaan. Soomanuun isa kana keessa soomana baay'isuun akka lubbuun tun leenjiituuf barbaachisaadha jechuudha. Yoon kana qofa, ammaas qaraatii Quraanaa irratti ichi deebinee Quraana akkaan qara'uun barbaachisaadha. Abdallah ibn Mas'uudin waan kana dubbate. Yeroo jiini Ramadaanaa as garagale, Sha'abaana keessa jechuudha. Musahafa Quraana irratti qalbii teenya achi deeffanna. Ammas zakkaallee baatii tana keessa baafna jedhe. Yaa nama Rabbiin baay'ata waa dhabaadhaaf, miskiinaaf, harka qalleeyyiidhaaf harka bira kaayyate. Kan akka gabroonni Rabbii ittiin soommanee naa gammadu jechuudha amma kan nuti Rabbiin si gaxxamsiise. Waffaqaka Allah, Rabbii irra si kaayetti jabaadhu. Yeroodhaaf horsiisaadhaaf haa ta'u, soommana ol naquudhaaf haa ta'u, zakaarraa haa ta'u, zakaa waajibaa, sadaqaa sunnaarraa haa ta'u, wal cinaa dhaabbatanii akkaan jabaatanii gabroota Rabbii ka Rabbiin akkuma fuula keenya adda godhetti qooda waanni keenyaatis, rizqii teenyaatis, waan nuti qabaannus adda godhe isaaniifis hiruudhaatiitu nu barbaachisa. Baatiin baatii Sha'abaanaati, jabaadhaadha. Kara Ramadaanaa achi garagallee qophii teessan ta shari'aadhaa xumuraadhaan isiniin jedha. Isinii galee? Beeynamaa ni jira gaa, kun maal qophooyna je'ee ol fiigee daldaloonni gartee waan hidhaatis, social mediadhaatis waan akkam yooniifin godheen, waan akkam yooniifin dalageen nama qabuu danda'a. Waan akkamiini gartee irraan tana maarreen kiyya guddachuu danda'a. Je'ee kan baaxilis, magaalaan jannataatis magaalaan ibiddaatis wal cinaa fiigaa jirti. Warra ta jannataa daldalatee ta ibiddaa lagate nu haa godhu isiniin jecha. Ramadaana warra nagaan lafaa fuudhu nu haa godhu. Sha'abaana keessa jirraas jalqabnee jirra. Warra gartee qophii Ramadaanaa kana keessatti xumuru nu haa godhu isiniin jecha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.